Asii kun garteetiin ammoo niitii waliin galatuun kun mana masiraabiiti mootummaa dhayixeeti. Jaartii hagam qabda jedhaniin jaartii lama qaba. Inni haarawa ta'oo jirtu malee tana maqaa tagate. Haya. Ta ta'oo jirtu lama qaba jedhee. Eenyu maqaan takka jedhe. Xiqqoo ta'oo qabu hin himata waliin jiru tana maqaa hin dagate. Nan saalfachiisin badi maqaan kee eenyu jedhee. Ila kun asumaan ragaa naa taya. Asitti na wallaallee manaa na wallaalee jette. Manaa na wallaalee jette. Isheen makkalli namni shari'aa rabbii quba hin qabne diinaa nabii keessatti xabi'aa fofokkataa xabi'aa gadhee leeysa lana mathalu saw'i jedha rasuulli rabbi alayhi sirti gaggadheen nuun hin malte jedha rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Maal abboo dullattii ka qabu dullattii ofitti tolfannee deemu ture mataa keessa dhungataa. Maashaallah. Maal jedhe Shamiin Ibroo? Itti maxxantee deemnaan amba tahuu beeki jedhe. Irraa duubatti gugguurannaan isaa tahuu beeki jedhe. Bar dhugaa. Haala zabanaati. Amma adaba dhabuu fakkaatti. Ta ambaa irra harka kaatee deemuun ammayyaayu. Ta ofii garaa jala qabatee deemuun doofummaadha. Fashal iccitii sufna kufnanaati kun. Haadha ijoollee. Haadha ijoollee isaa. Haadha shanee isaa. Ta isiidhaan sharafame. Lamarraa sadi sadi irraa afur afur irraa shan ta'e. Isii achi qabeete ta ambaa waliin haasaa deemu kun akka kormaa jaldeessa laa kun fashala.